Keeyyanni gaafa 39 kan Eertiraa bilisa baase sanii nutti shororkeessummaadhaan farrisa Eertiraa baase bilisa. Wakatti boonye kan namaa dadhabne ati nurraa hiiki kiyyoon qabamne sanirraa saneen ittuu sanan kanne shakkamaa taane rakkanne. Nutti deddeebite dubbiin lafarraa hiyyeecha boochifte kunoo nagarra maasaa qonnaa dureessi fudhate boowe hiyyeessi gubate. Inni sobaan lafa nurraa fudhatu misooma goona jedha yoo kakatu tarsimoon qonnaa hafeera tarana jedha hawaasni barana. Tokko yakkama tokko shakkama maal barra kana. Meeqatu lafa dhabee rakkate warshaan dureessa biyyoormaa fudhate imimmaan hiyyeessaa cubbuu qaba maayii nama dhaqqaba. Dureessi yoo lafa sobaan fudhatu meequma keenya kan garaan gubatu gaaffii qaba hiyyeessi dubbatu sooressi yoo minneffatu. Lafa bittaaf gurgurri yoon kan hafe dureessi gurrate kinoorra rafe inni kun kiraa manaa bowwa dhabe namni jireenya dadhabe. Dureessi keenya lafa isaan qotatu amma dureessi biyyoormaa fudhatu erga lafa isaatirraa dhabe abdii hiyyummaan eessatti baddi. Achi lakki waan jiru argi dubbadhu haqqi. Mirga namaatiif dursa waan hundarraa misoomni maal godha kophaa lafarra tokko tokko sooromee sharrakkata kanaaf hiyyeessi baqata. Meeqa dhugaa dubbata yoo kagaraa tokko sobaan bula oduu daldala inni quuqamee dhugaarratti himame karchallee ciisa qabame. Namni kamuu harka duwwaa dhalata qabeenya yoo ta'e hojiin argata warri sooressaa kophaa kabajamaa hiyyeessi maaf daddarbama. Amanamaan aangoo shaniin taphata kan baratee ba'ee hojii kadhata amanamtummaattis meeqa dhamame hoggasuu kufa darbame. Meeqa rakkate keessi gubate biyya baqate. Sooressaaf lafa hiyyeessa kennaa hiyyeessa immoo bakka sanaa buqqisa erga yoomiti dureechi biyya ormaa rakkataa keenya guddisa. Keeyyanni gaafa 39 kan Eertiraa bilisa baase sanii nutti shororkeessummaadhaan farrisa Eertiraa baase bilisa. Meequma keenya mirga isaa falmataa xiqqaa guddaan marti garaa gubata kana dubbannaan dubbiin nutti cimte gidiraan nurra bubbulte. Sirna hasee keessas rakkoon dabarree lafuma teenyarra sisoo safarre lafa abbaa qabduu nugusni fudhate ciisanyaan nutti taphate. Qotee bulaaf lafti jedhee dubbate aangoo koruu sirni darbuu malate takka bubbullaan dubbii nutti cimse qonna awraa shilliqimse. Jarris kunoo sanuu amaala garree 30 guutuuf 20n dabarre harkarraa afaan ittuu didhee jiru maali sobaa wal gidiru. Daallan hubadhu haqa dubbadhu mirga falmadhu.